Harka fuuni kabajamtoota daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffannee qabadhee dhiyaadheen jira. Oduuniin Alam Gammachuutiin faana tura. Paartiin badhaadhinaa naannoo Harariin dhimmoota yeroo amma biyyaalessaa fi naannoo irratti marii gaggeessuu eegaleeti kan jiru. Paartiin badhaadhinaa naannichaa dhimmoota yeroo amma biyyaalessaa fi naannoo fi akkasumattis humnoota nageenya irratti hooggantoota naannoo fi aanaalee hundaaf humnoota nageenyaa waliin marii gaggeessee jira. Bakka itti aanaan itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa naannichaa obbo Abdul Hakiim Umarii fi hoogganaan damee ijaarsaa obbo Jaafar Soofiyaan argamanittidha. Mariin kun kan gaggeeffame. Manni marii bulchiinsa mootummaa naannoo Harar dhimmoota garaa garaa irratti mari'achuun murtee dabarseeti kan jiru. Manni marii bulchiinsa mootummaa naannoo Harar marii idilee guyyaa kaleessaa gaggeesseen dhimmoota garaa garaa irratti mari'achuun murtee dabarsee jira. Manni marichaa keessumattuu danbii kenniinsa hayyama beeksisaa alaa irratti bal'inaan mari'achuun raggaa'eeti kan jiru. Yeroo marii kanaatiin pirezidaantiin naannichaa obbo Ordiin Badriin akka jedhanitti rakkoowwan beeksisaa alaa wajjin wal qabate magaalicha keessatti mul'atu bu'uura irraa furuuf danbiin kun ni gargaaradha kan jedhani. Keessumattuu danbichi naannichatti beeksisa alaa sirnaan hoogganuu fi hojiiwwan wal keessa makamanii jiran bifa wal fakkaataan hojjechuuf ni dandeessas jedhanii jiru. Pirezidaantichitti dabaluunis naannichatti danbiin kenniinsa hayyama beeksisa alaa hojiirra ooluun magaalaa Hararitti rakkoowwan qulqullinaa fi magna waliin wal qabatee mul'atan hir'isuu fi galii mana qopheessaa guddisuuf gumaacha kan taasisu ta'uu isaati simaniiti kan jirani. Manni marichaa danbicha irratti bal'inaan mari'achuun guyyaa kaleessaa eebila 26 bara 2015 irraa jalqabe. Hojiirraa akka oolus murteessee jira. Manni marichaa dabalataanis dhimmoota biroo irratti mari'achuun murtee dabarseeti kan jiru. Biiroon misooma magaalaa fi konistiraakshinii naannoo Hararii waggaa 12ffaa kaa'amuu dhagaa bu'uuraa hidha haaromsaa guddicha ilaalchisee hooggantootaa fi hojjettoota biirichaa waliin marii taasisee jira. Kanuma waliin hoogganaan ejensii odeeffannoo fi galmeessa qabeenya lafaa biirichaa obbo Ibraahim Ahmed akka jedhanitti ijaarsi hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa yeroo eegalamee kaasee uummanni biyya keenyaa fi hojjettoonni mootummaa hundi beekumsaa fi mallaqa isaanii deeggarsa taasisaa turaniidha jedhaniiru. Ijaarsi hidhichaa yeroo ammaa 90% xumuramuu kan ibsan obbo Ibraahim hanga ijaarsi dhichaa xumuramutti uummanni biyyattii deeggarsa isaa cimsee itti fufu akka qabu seeranii jiru. Daayireektarri misooma humna namaa obbo Xibabuu Ayfres beekumsa marii waggaa 12ffaa kaa'amu dhagaa bu'uuraa hidha haaromsa guddichaa Itoophiyaa ilaalchisee qophaa'ee dhiyeessaniiti kan jirani. Hojjettoonni biirichaa sana dhiyaate kanarratti yaada garaagaraa kan kennan yoo ta'u mariin bal'aanis irratti gaggeeffameeti kan jiru. Biiroon qonnaa naannoo Hararii oomishaa fi oomishtummaa beeyladaa guddisuuf hojjechaa jiraachuu beeksisee jira. Biirichi qonnaan bultoota godinaalee baadiyaa sadeen irraa walitti baba'aniif waa'ee qophii nyaataa beeyladaa irratti leenjii hubannoo kennuus kenneeti kan jiru. Diinee Maammad dhaggeeffannee deebina. Qabeenya biyya teenya qabdu keessa beeyladoonni isaan ijoodha. Rooga kanaan fayyadamummaa hawaasaa guddisuuf hojiileen garaagaraa hojjetamu irratti argama. Biiroon misooma qonnaa naannoo Hararii qonnaan bultoota adda duree aanaalee baadiyyaa sadan keessaa walitti baba'aniif nyaata beeyladaa ilaalchisee leenjii hubannoo cimsuu kennee jira. Qonnaan bultoonni leenjicha fudhachaa turan ejensii qunnamtii naannoo Hararitti akka himanitti leenjii kanarraa hubannoo gaa akka argatanii fi misooma beeylada irraa fayyadamootoof haqa'umsa guddaa nu keessatti uumee jira jaan. Halaan bareetti leenjii akka har'aa asii dura illee harkaan hin qabnu jechuudha. Har'aaf ammoo akka beeyladaatitti beeyladumtanaa akka har'aa gartee funuun asii eegallu akkasumas fakkaatti jechuudha. Leenjiin har'aan tanaa bareeddu halaan bareeddi. Har'aan tanaa leenjii gaariidha nu garsiisan qonqoo looniiti waa'ee qonqoo looniiti. Waa'ee qonqoo loonii sanarratti gosa beeynuu fi kan beekinis har'a addaan nu baate jechuudha. Hangir nu himanirraa kan dur beeynus ni jira. Arrammoo mirxi zarii jeenii gosaa nuti hin beekne nu dhiheessaa jiranii jechuudha. Kanarraa barannee jechuudha har'aaf. Leenjii kanarraa waan barannee hedduu qabna. Nyaata horsiisa beeyladaa kanarratti wanni nuti beeknuu fi wanni har'a leenjii irratti arganne wal garaagarummaa hedduu qaba. Facaasi qonqoo horii kanarratti kan nuti hin beekne tabarannee hedduudha har'a. Horsiisa beeyladaa kanaaf hanganaa eegituuf taniin amma dura. Itti dalageessanii alatti ganaa muuxannoo guddoo harkeetiin muuxannoo tanarratti naa hawaasni na jala jirulleen akka ittiin fayyadamu niin hojjedhaa jechuudha. Waan guddoon harkadhee jiraa jechuun. Biiroo misooma qonnaa naannichaatti daayireektara misooma horsiisa beeyladaa fi qurxummii kan ta'an obbo Nuuree Mahammad karoora maddii guutuu qabame milkeessuuf misooma horsiisa beeyladaa irratti xiyyeeffachuun hojjechaa jiraa jaan. Kanaaf qonnaan bultoota adda duree aanaalee sadeen irraa walitti boba'aniif leenjii kennaa jiraa jaan. Karoora maddii guutuu kana
bakangga udah beileda om shabe om istuma sani gudisuda lamin kana roundo ini wanti kodomu kabo wa sadie neti kawande yir sadie mali toko nyata beileda foye suda lamada shanyi loni sam foye suda kan sadafa faya isani eguda sanira haranya ta beileda tin ana foye suda shanyi le bifadada Shenyi itu nyanyi belida, kah energi kanu, kah protein kanu, kah ne wanta kanu jadi jauh nak kanu jadi sedeng kereta kuda mana jadi nyacu. Isan kesa mau ol kesa guna biji. Shenyi nuti pun nyakun. Shenyi yero bunat ille thae, akka protein kesar katan. Bimukatin kah ne tau kah ne kesa kawatih jo. Kalau ne kesa kawatih kizi nyata kah ne nyatan mal gora. Kama sahinti segini ti lawang kenya kah kami sahinti nefi. Birichatti ogeessa nyaata beeyladaa kan ta'an Nasraddiin Zakariyaa gama isaaniitiin nyaata beeyladaa irratti qonnaan bultoonni xiyyeeffannaa akka laataniif leenjii hubannoo cimsu kennuudha himan. Nyaatni beeyladaa kun akka gartee nama galteedha jechuudha. Yoo nyaanni beeyladaa kun sirra hubaate wanni karoorsine san galma ga'uu hin dandeessu. Barbaachisummaan foonii yoonii fi nyaanni horii jiraachuu baate hin jiru. Akkasumatti illee oomishni aannaniitis hin jiru. Wanita itu tu nyata wajib dia mesti hidup. Kanaf, nana korat ia pernah gudah kanun aku birotis nyata seni ada beran benar dia. Arsi gudah terenggalas orang hidup. Bukan suatu kan nyawa jual merene. Bel nyata bela dia kalau fikiran rata hidup lah. Kalau tu makan kor nampul agrab seni wote. Faidah merata aku umum ada joni. Asirat aku tak faidah merata seni dan faidah suru. Idu kop esurai galai hidup tertiban jalan rakan yang rumah tak kalaman situ bono. Deggar segerti praktikal hujan. Hujan garis ugal makat, kalau nafi jira. Konam bultoni erga hubungan warkatan boda seni nyata bela dagara gara birich deh si khanken nama taufi hujan horda fifi deggar sa oge iya tangkan tasfa motau ibsan ejran. Erga hubungan warkatan kalau nafi boda seni kurap samafi konam bula itu masa masa sa terati. Akami tujuh jujur akami tujuh dan ulah furwal cuy. Wanju thono furdo fira deh nyo kesina. Bahkan kene uguma umit fura waljala itu. Bisa nanti dia mulaf kopi kenyal, matu mula jira. Lumarati kon nambul tonya kajane tihu ban nor kata kita siritin hujirra kol chanerun kon nambul tota broti fille khan kodan tau himane jiran. Mana tu lara gorsahan aku fudan ne galle I dalagudan. Jadi misai sinega I gacu warisila kamnu hulalu I malalu hun shani sani nufurani giziran roba kana nak fayedanu tenjatun kabe cuda. Akhirnya mau kon nambula tokoti, anama ugang galiduru I fifi nojir. Ifukan ojade, hawa safin aci dapat sah tetun kabai cua hawa sendiri. Aku makanya kena radu kena duran. Isanis wanwanin kamne, isanis fisa kesemut dapat sih na jenne anja kaya tak ya kasing kabai cua. Warra hawa z isanis dia tu nutil lentane, gana egi tu aku mama nutik arane terkampan nani terkampan na jenne kana ti namu buatana, namu model kana iti fudate, wan senin iti dalagu iti isanis rise ega maje cua. Oomishaafi oomishtummaa misooma beeyladaa guddisuu fi bu'aa roga kanaan jiru babal'isuuf xiyyeeffannaan kan hojjetamu ta'u ibsamee jira. Biiroon geejjibaa fi misooma daandii naannoo Hararii konkolaachistoota ayyama konkolaachistummaa malee konkolaachisanii fi qabattoo nageenyaa hin fayyadamne irratti tarkaanfii cimaa kan fudhatu ta'u beekseeti kan jiru. Balaa tiraafikaa hir'isuuf jecha konkolaachistoota umriin isaanii hin geenye magaalii fi baadiyaa aanaalee fi manneen barnootaa keessatti hubannoo uumuuf hojjechaa jiraachuus waajirichi beeksee jira. Amiir Usmaantu qindeessee dabalata isaatiif tura ayyaana. Biro geejjibaafi misooma daandii naannoo Hararitti hoogganaa garee to'annoo daandii tiraafikaa kan ta'an obbo Mohaammad Ibrahim ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin turtii taasisaniin konkolaachistoota eeyyama konkolaachisummaa malee konkolaachisanii fi kanneen qabattoo malee konkolaachisan irratti tarkaanfii cimaa kan fudhatan ta'uu dubbatan. Eeyyama konkolaachisummaa malee konkolaachisaa kanneen jiran dhimmi isaanii hanga mana murtiitti dhiyaachuun haalli itti birrii fi hidhaadhaan adabamaa jirantu jira jechuunis ibsan. To'annoof akka mijatutti keessumaa yakkoo tahannaa ittisuuf konkolaattota miila sadii to'achuuf karoora baafannee halkanii fi guyyaa dabareedhaan hojjechuun yakkoo taraawwataman hir'isuuf hojjechaa jirras jedhan. Kana malees biiroo geejjibaa fi misooma daandii keessatti garee to'annaa daandii tiraafikaa keessa kan hojjetan yaada kennaniin namoota eeyyama konkolaachisummaa malee konkolaachisan qarshii 5,000 hanga 8,000 akkasumas hidhaadhaan akka adabaman dubbatanii jiru. Eeyyama konkolaachisummaa kanneen qaban konkolaachistoonni arginee dubbisne tokko tokko yaada kennaniin kanneen eeyyama konkolaachisummaa malee konkolaachisan irratti tarkaanfii cimaan fudhatamuu qaba jechuun bifa qindaa'een hojjechuudhaan hojiin seeratti dhiyeessuu cimuu akka qabus kaasan.
yaada kennitoonni ergaa dabarsaniin yakka balaa tiraafikaa uumamuu danda'u lubbuu fi qabeenyarraan miidhaa ga'u gama ittisuutiin hundumtuu itti duuluu qaba jechuun yaada isaanii dabarsanii jiru. Odun keenya kumatti fetti jira mugama oduma dem biyole satira kende fanne to monach sindabarsu sabbonu man duda keenya dalota ittin qarru do jiran president Sahalawarq Zawudee himani jiru odu bratin ministere mu mefri dr Abiy Ahmed guya injifanno goto ta sadde tamila mafasa be fachun erga bagage sani dabarsani jiru gabasale madden garagara raqende fanne Hamza Yusuf Guyan ada nunci fano kututa guyara kebajikan jiran. Guyan ada nunci fano kututa sedeta mi lemafan segentali gara-gara tin kebajikan. Guyicha matudre toko majicimina fi inci fano fujicun sida kututa kilo afurirati argamurati kebajikan jiran. Serna kebajah yang cara ti presiden Sahalawarq Zawudee debarati misinsoni walda kututa fi kesumoni wa micita simaif argamuniti jiru. Ayani cesa wifacun madfin luka famiti jiran. Ministerium me Dr. Abiy Ahmed guya injifanno kututa sadeta mila mafasa wifachun erga baga gesa ni dabarsani jiru. Itoophiyaan guya bilisuma oso hintane biya guya injifanno qabdu tahu ibsani ti jiru. Bilisuma kenya wan kamini wijiruf eyemo kan hintane abboti fi haadoli bilisuma fecha gati kafalu kamna jechun erani ti jiru. Bilisuma haadoli fi abboti kenya lubusani kenne nuf kununsan koba hin dabbatu bilisuma protein degramu kabajani ti jiru. Kabenya tokuma fi tajajuluman utuhu kamnas jani tijro. Demi di negeri kisah tika benyi biulisa uracun dekersa jala bohu panan bilisumma kofti fagu nuhin demisu jani tijro. Tokuma umun ulkokodu yohin muane bilisumman kofti umnakenya hintau. Ulkodun bilisumma gamta argannu nujala diga jacuran ibsani tijro. Biafi umata cicomina fi hakumani utajajile bilisumma kofti gudina hinfidu jacun. Kan ibsan minister rumi Dr. Abiy Ahmed. Malamal tuma hujumata padafi dedabina dubati nuham bisan jala bu kamne janiti jiro guyan jifanno kenya yero kabajnu injifanno gotoni kenya galmesan lakaw dan tawo hin kabu jechun injifanno hin dalchine injifanno miti janiti jiro Mana mari bakawato matati koren na bili mota demokrasi komisioni mari biyolesa waldabde furun arara aka umamu hojisa hachimse tifu kabajichun beise. Gabasni rawija sagalikan komisina mari biyolesa gamagami jara. Komisinara komisina mari biyolesa profesor masin arayafi komisina roni bro komi kore da bira ka ame aka galte tifurachun kanirati hojitanto ibsani tijiro. Komisinichi hoji kwan nufi sanadota sasabu chimse kanitifutawus ibsani tijiro. Institusi hakafi sera walin dihenyan hujita jirachus ibsani tijiro. Waliti kaba kore dabi di mota demokrasi kantano bu unatu alana walabdi yiro-yiron umamajiro hambisuf. Ummata keessatti walii galtee uumuun murteessaadha jechuun ibsanii jiru. Dhimmoonni kaafaman komishinicha kan cimsan ta'u eeruun hubannoo hawaasaa cimsuurrattis xiyyeeffannoon kennamee hojjetamuu qaba jedhan. Walgahii mana marii tiraansformeeshinii qonnaa naannoo Oromiyaa marsaa lammaffaan gaggeeffamee jira. Walgahichi bakka pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa fi walitti qabaan mana marichaa obbo Shimallis Abdiisaa argamanitti galma waajjira pirezidaantiitti gaggeeffamee jira. Manni marichaa erga hundaa'ee hudhaalee damee qonnaa adda baasuun beekumsaa fi qabeenya jiru qindeessuun ce'umsa damee qonnaa mirkaneessuuf hojii hojjetamaa jiruun bu'aalee gurguddoon argamu sadarkaa itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti qindeessaan kilaastara baadiyyaa obbo Abdurahmaan Abdallaa walgahicharratti ibsanii jiru. Ce'umsa damee qonnaa cimsuuf beekumsaa fi muuxannoo dhaabbilee barnootaa olaanoo fi giddu galoota qorannoo qonnaa qindeessuun barbaachisaa ta'u ibsanii jiru. Damee qonnaa caalatti ce'isuun galmoota damee qonnaan qabaman milkeessuuf kilaastarri torban mana marichaa karooraa fi maloota raawwii irratti xiyyeeffachuun barbaachisaa ta'u himaniiti jiru. Walgahicha irratti qooda fudhattoonni garaa garaa hirmaachuun isaan ibsamee jira. Kabajam tu tu urduf tu tak kenyu du yuro kan afjen nul tik indai fane kan agam mati urduf tani dah udusin berangga unalam gamas cunture kopi lengkeng itu fu turtikari.